اللي تكون منيحه تروح على اثيوبيا. احنا اذا هي كانت منيحه ونقول وتتقبل الواضح. Arkafuun jirra jirtu hordoftoonni kulle shoo nagaa keessanii nagaa koodha. Nageenyi waqaala fajirteetti isin baay'eetu isin jechuu jaalladha. Viidiyoo kana laayikii, sheerii, sabiskiraayib godhuun hin dagatinaan isin jedha hordoftoota koo. Egaa akkuma dura dhaggeeffachaa turtan jechuudha. Obboleettiin keenya biyya Beerut keessatti dararamaa jirtu akkasuma dhiinni ishee funyaaniin kan keessa yaa'atii jiru jechuudha. Muhee waaqayyo isaa eebbisu jechuudha. Guyyaa dheengaddaati irraa qabee guyyaa 3 dirasii nama shin bira hojjetu sanillee bilbilaan qunnamuudhaan haala kanaan laayivii irratti haasofsiisaa ture jechuudha. Arabiffaan harkarra caalu kan inni haasofsiise kan isaan jechaaranii funyaanis ofiishiitti gurgurtee eega keessa hojjetatti jirti nuti nyaadhu dhugi jechaanii jirra nyaachuus dhuguus hin barbaadu hojiis hojjechuu hin barbaadudha waan isaan jedhanii kun waan dhugaarraa fagaate jechuudha. Darara guddaa keessa jirti isheen haala isheen itti dubbattee viidiyoo kanatti aansee yaada ishee isinii galchuu hin danda'an isiniin jedha. Obboleeyyiiwwan koo bakka jirtanitti dhugaa waaqayyo sifaana haa ta'u waaqayyo wajjin dammoo of eegaa waan baataniif beera akkasumallee yoo isin hin taane bargixii kan bira bilbilallee hin qabdu baay'ee rakkisaadha namni bilbila qabaate gadi ba'ee karaa miidiyaa akkasuma maatitti illee dubbatee tooyifama tokko argachuu danda'a bilbila hin qabdu hooma hin qabdu garuu akka carraa ta'ee waaqayyo gaafa dararaa kana keessa ishii baasuudha jedhu obboleettiin wayii viidiyoo ishii waraabdeedha kan ishiin gallakkiste sababa saniin kanatti uummanni mirmatee mucayyoo tana haala ishiin keessa jirtu kan ishii qaqqabaatee jiru jechuudha. Kanaaf dammoo rabbi yoo jedhee manicha baatee gara biirootti deebitee nagahaan gara maatishii akka galtuu jedhamee jira jechuudha. Isaan kan isaan jechaaraan birrii keenya nuuf haa deebisu biiroonii birrii keenya hoonuu deebisan wayin nama nu takka'anii yookiin birrii haa deebisanii isa booda mucayyoo fudhachuu dandeessanidha kan isaan jechaa jiran jechuudha. Baay'ee ulfaataadha biiroonis calliseetuma birrii nyaachuu malee nama hordofuun hin jiru haala akkamii keessa jirti jedhameetu nama hordofu hin jiru isiniifis rabbi lubboona isiniif haa kennu jechuun jaalladha dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee miira keessa nama galcha. Mucayyoon tun idaama firee takkittiidha. Bichaan beeku ani siddatiin hooma akka nurraa dhaabbatu dararri kun hooma akka shamarran irraa akka dhaabbachuu danda'u hin beeku. Rabbiin bichaa nufaan haa ta'u bakka jirutti hunda keenya waliinuun isiniin jedha viidiyoo laayikii sheerii godha mee yaada namicha kanaa namoonni arabiffa dandeessan dhaggeeffadha waan jechaati jiru jechuudha akkasumallee madaamin jalaadha kan ishiin dubbachaati jirtu jechuudha. Haala isaan itti dubbatan jechuudha garuu mucayyoon kan ishiin dubbattu waan hin biraa isaan kan dubbatan waan hin biraati ishiin darara guddaa keessan jira na dabaddabanii midhaan natti hin kennanii kan ishiin jettu jechuudha. Egaa kana fakkaataa hedduu nama gaddisiisa kadhannaadhaan bira haa dhaabbannuun isiniin jedha waaqayyo obboleettii keenya dararaa kana keessa ishee baasee nagahaan maatii isheedhaan ishee biyya nagaa fi maatii nagaatti ishee haa galchuun jedha dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. صاحب المكتب متضايق لزيتونة انت والا اعطيني رقم علي ماجد صاحب المكتب اسمه علي ماجد. علي ماجد طيب وانت مين جاب لك هي الخدامه هي زيتونة اللي جابتها عندك ولا المكتب؟ هو اول ما اجت نحن ما بنعرف زيتونة عرفت كيف بس هي هذه زيتونة هذه مكتب اثيوبيا هي تامن لمكاتب لبنان. اوكي طيب وهذه علي ماجد يعني ممكن انا اتواصل مع علي ماجد يعني اشرح له الموضوع. زيتونة معه رقم علي ماجد احكي معه بس هي ما ترفع انا حاولت تتصل عليه ما ترفع. المشكلة المكتب اللي في البلد حاول تتصل عليهم ما يرفعوا وعشان كذا لو انت تعطيني رقم علي ماجد حاول يعني اتكلم مع دريك. انا عمي احكي مع زيتونة هي زيتونة اللي تضغط على علي ماجد. طيب هي زيتونة هي الاساس عارف كيف؟ طيب. لانه هي بتأمن له البنات هي بتجيب له التواصل يومي هي وياه. خلاص طيب لانه نحن اول ما اجت عرفت كيف؟ صار في 3-4 ايام ما معنا رقم تليفون عدا عرفت كيف؟ هي اول ما اجت بلشت تعمل مشاكل من اول ما اجت بلشت تعمل مشاكل عرفت كيف؟ من اول ما اجت بلشت تعمل بس مش قصه دم واجت صارت تتصل بفلان وعلتاني وهيك عرفت كيف؟ هي يمكن عندها مرت خيه او حدا ببيروت. طيب عم يحرضوها يحرضوها تنزل على بيروت. على كل خلاص انا احاول اتكلم الحين مع المكتب زيتونة احاول اتواصل معها وانا اتصل عليك بكره
انت احكي ضميرك مع اهلها انه نحن كيف نحن تعاملنا معك بالتحديد ومع هي نحن يا اخي نحن ما نزلوا على التيك توك كذا اني بتعرف عملوا رفقاتها نزلوا على التيك توك وهي منزله دم هي منزله دم وهي بس هي بينزلوا من مناخيرها الدم لا تعرف كيف هي بس تنزل من مناخيرها تعرف كيف هي بتلعب دم ضربتني وهي منزله دم الله بيشهد خلاص انا احاول دحين اتواصل دحين مع المكتب اللي في الزيتونه وما اذا ما لقيت رقمها زيتونه لازم تعطوني انتم رقم آل مجد بكره زيتونه قلت له زيتونه انت معك رقم زيتونه؟ انا عندي واحد رقم اسمه سامي مو زيتونه حاولت تتصل عليه بس انتوا ابعتوا لي برضه رقم هذه زيتونه ممكن يكون رقم ثاني زيتونه يلا بعت رقم زيتونه خلاص بعت لي دحين بعت لي في الواتساب وانا اتصل عليها يلا ماشي يلا طيب يلا نسوي كذا اوكي السلام عليكم شكرا حبيبي تصبحون على خير اسف